suura gootota Oromoo ilaaluun barattuu reegaman tilmaama. Weellisaa Eebbisaa Addunyaa Hagayya 30 bara 1996. Qabsaa Jaagamaa Badhaanee Onkololeessa 30 bara 1998. Jaal Laggasaa Wagii Adoolessa 5 bara 2008. Weellisaa Usmaayyoo Musaa Sadaasa 16 bara 2006. Jaal Gadaa Gammadaa Eebila 15 bara 1980. Dr. Hayilee Fidaa bara 1979. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa Waxabajjii 22 bara 2012. Koloneel Maammoo Mazammar Gurraandhala 28 bara 1969. Jaal Elemoo Qilxuu Hagayya bara 1974. Jeneraal Taaddasaa Birruu Bitootessa 19 bara 1975. Suura 10 keessaa meeqa akka argattan komentii irratti barreessuun viidiyoo dabalataaf subscribe gochuun dagatina.